ጠፋሽ ምነው በድንገት የሩቅ ምስራቅ አንቺ ቆንጆ ወጣ በይ ከዚያ ጎጆ። Makiinaan miliyoona 20 asirraa bitte, makiinaa manaa Viigoo san ni beektaa? Isa bar isa sanii ammaan tana waa qopheesseetiin jira. Ee, qopheesseetiin jira, haala ajaa'ibaatiin qopheesseetiin jira, makiinaa ajaa'ibaa kan modernize taate style ammaatti hojjetu. Makiinaa sun qopheessiin haadha isii moodelii ammaatti fayyadamte ammaan tana jechuun egaa. Makiinaa miliyoona naaf qopheessaa, hoteela margaan barbaadaa deemu kaartanaa kana barbaada dhiqadhee deemaa. Aboo kana isaan gadi xaxabbachuun qabaa, dirqama nyaachuun qabaa. Ayyee ayyee. Egaa fayyada. Egaa fayyada. Hoteela marqaa, mana nyaataa marqaatti nyaatan jechuu keeti. By the way, marqaan illee marqaa takkaa nyaadheen beeku, garuu aadaa kitaaba aadaa Oromoo keessatti akkasii nyaata aadaa Oromoo taateen beeka malee marqaa takkaa fayyadamee hin beeku. Ammoo kan dhageetti laal ni jira naannoo kana laal. Naannoo sana deemu laal, naannoo sanatti argama, achi deemee achi argachuu dandeessaa siin jira. Ayyee, itti nyaadhaa. Ayyee, subhaana ni jira achi. Sawa. Jaalattee jirti jechuudha. Tana alaa qabeenya itti dhaammalee hin taatu. Maali? Bobbasoo bulbulee baasuun qabata. Abam ijoollee akkuma na jaaladhe na jaalatte jechuudha barsanis. Silkii tiyya fudhatte yaa ala barees dawwaluun qabaa gaa'oo isii. Isii silkii dawwalaan akka hanca nyaatee alanfadhee goggoitu lafa darbu. Alaa abbaa silaayis qabeenya hiyyeessin jabaatu huccuu waan gandinuu erguu nyaatan nyaachuu dadhabne, nuti bossoo teenya bitannee huccuu bareedduu uffannee kophee bareedduu kaayyannee karaa irra kanneen dhalaa nyaachuu hin dadhabnu. Isaantu kaa qabeenya irratti wasaa inni ta'e maal hin godhaa haa ta'u waltu ganti bar ollummaan kiyya kunuu barataaf mataa isaanii kitaaban dubbisu kitaabni naan galu afaan waan kanaa isaa irraa ka'e. Akkuma ollaan kiyya natti uffannee kitaaba fuudhee dura kaayetin ollumaa ofirraa booji'aa malee ta'a. Yes! Yes! Hin galu afaan kana haasaa waan Oromoo taa'e haraabaa isin qabu. Yes, this means not okay to no palakoki means natombi. Natombi lo baba mission not yes, no, very fine. This means 929 means 5 million of Ethiopia. Ethiopia means Oromo 220 yes. Wow. This means no chimbolo natombolo means Maragana transform fast. Not meaning go fake. Okay, yes, wow. This means not a criminal Africa. Ethiopia means not pincho China coming go Africa me chona chingro senai kwa or night. First. Waran chingro. Oh. Eegaltee dhugaa cortuu maal nama obboleessoo. Yeruma kanaaf bishaan kitaaba eegale kumaan kitaaba dubbisa kanaaf uummata Ingilizii fakkaatee garaan corrootu na jaasa. Hin shawwadamin, bassoo ta'eetiif hin bulbulaa tanaan kan ijinaa afaan Ingiliffaatiin haasee malee isaanii miti, obsaan eeggatu, bassoo ta'e siif hin bulbula. Kitaaba gisee dubbisee gargaraan dhayye. Bassoo ta'e nyaannamu waan biraa dhabnillee. Kana tokko finnaan. Eega. Qarshii gantii gantaa qarshii nu erga. Huccuun binnaa eessa manzaraa binnaa. Dhalaan nuti uffata isaa yookiin hiyyeessii jiraachuu danda'u bassoo teenya dhooyneeti bakka nyaataa bassoo buufnee qarshii irraa haftee huccuu binna boo. Haalas. Yaa bassoo bar kanuma geeraranii fi bara itti bara geeraruu qabda. Waamee qobsaan nu dabarsitee biyoo. Kanuma nuti dhaqoo. Kaan ganaa ganamaa fi. Ati boruuf taa'e achi. Siif jaa. Sukkara. Yaa akhi. Wannan jaalan dhalaa bareedduu qabuudha malee nyaata maali nyaanni eessa qaba yaa akhi garaa keessa nama mul'ata huccuu bareedduu kaachuudha malee. Maan goona beeka isaantu jaalatee nyalaas. Weelaniif gaa. Obsi garaamaa boochaa xibsi nyaachuuf killee yaadduus galma kee borii fi kan bassoo raaftu. Ummii ummii bassoo foonii jijjiiri. Basoo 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 diya basoo yaa basoo basoo diya basoo. Yaa bassoo bassoo gaafa rakkoo bassoo diya bassoo yaa bassoo bassoo gaafa rakkoo. Oo barabaas biyyatti. Hello goonaan kana si qabnaa barate. Lubbuun bakka deebitee yoo garaa mana qabbanaa'e. Halaas kanatti dhooyinaan achi keenya yeroo teenyaas siikii teenya janaajjina walitti deebina boonaa. Jaayiko hunda dubbii taa'e sichi kanaa. Dagallee jaay. Maaliif bada yaa bu'aan waa guutee nagaa qabdaa silaa? Maali baddee hoo? Yaa boo barna jalaa badde ani san nan bara kan kee fudhadhee bakka halkan hunda hirriba dhabee moo? Ee yaa boo. Amma hayyee bakka amman bararee sii dhufa. Hayyee hayyee. Yoo maal jette sa? Kitaaba malee dubbisaa mee yeroo silaa jaalala malee wanti naa laaftu jaalala. Hayi. Biyyoon hin jiraachine numaa. Sooreessan jennaan na jaalatte malee malee na jaalattee qabeenya jaalattee si du'u hin beekaa. Ififuu bassoon gulgulee bassoo dhuga. Hoo. Dhalaa akkana akkanaa kana bassoodhaan wal qixxeessanii bassoo halkanii guyyaa bassoo obaasanii garaa yaasanii wal qixxeessan tajaajila qarshii tajaajila qarshii irra jiru kanaaf. Ammoo osuma osoo nasiisa qaabuu biyya jiru itti biraati. Akkana jechuudha haa maqaan keenya laala guddaa. Daa'ima. Nagaa barcaa jettiin deebi'aa ilma. Akka taa'uu dhuftee asumatti maama keessaa hoo gadi hin booyuu naan jettee rabshaa uumuu baatte. Akkanaatiin siin jedhamu manuma bira asumaa dhuftu kunoo hiyyummaan tun asaa geessu warra. Qophiin dhumaadha. Bilchaatte moo? Abbaa qabeenyaatti namni dhiisu. Kanuma kanaan jedhame. Walaa rakkoo itti bara. Akkamitti beektuu mana? Bar mana sooreessaa na? Mana sooressaa naan nama kana keessa namni hin beekne hin jiru keessaa hundi isaanii ni beekan maal jedhee akkasuma gaafattee dhuftee mana sooressaa jechuudha. Haa beeku. Boqonnuma illee si gala malee magaalaa keessa taa'uu malee natti dhufuu hin jiru. Hedduu bareeda. Maaliif nuti kana jechuun dubbisumaa jechuun malee manaan keessa jiraattu osoo gartee mana ilaaluu qabda. Gaggaafachaa tumaan dhufee jira akkasumatti. Ee. Akkanaati naguma qabda. Fayyuma qabda. Amma egaa nuti jimaa dheeraa malee naan tunu. Ayyaa ayyaa. Jimaa dheeraa malee qamaan beektaa isin garuu dhoobee malee waan qamaatan natti hin fakkaattu. Fayyadamee nuti jimaan tijaajumaan nu dhufaa odaa irraa tijaajumaan nu dhufaa. Amma dhoyina hoo. Naguma qabda. Nagaa qabna. Fayyoo. Ayyaa. Mana sooreessaatti dhuma gaafattee dhuftee malee. Ee. Namni hin beekne jiru ganda kana keessa. Jaaluma isaaniitti filas ta'a malee. Jaaluma ganda kanaatti filas ta'a malee baay'ee as keessa hin taa'uun koo beekaa jira. Jimaa akka hin qootu. Qabi qamee rakkoon qabu. Yoo jimaa qamuu baatte illee kun jimaa dheeraadha waan ta'eef qamee qabu. Taa'ee Irraa baate du'aa qabda immoo. Du'aa qabda dhugaa. Ayyoon ta'e haalaan si beekte. Dhugaan baanaa sooressa kanaan argachuu du'aa bareeda qabda. Miidhaan dhuftee malee. Fayyii. Maanatti ni silaa silkii dawwaltee akkas jettee natti hin dedeene. Ambaayizoo guyyaa dheengaddaa gaafa irratti wal agarree hoteela marqaa na gaafattu sun tanaan uffadhee jira akka carraa ta'e sun ammoo maatii kiyyaatu doolaara qarshii miliyoona meeqaan bitanii fidan beekta. Ta biyya keessaatiin miti. Teetanaa wal fakkaatu beektaa? Ta biyya keessaatiin miti alaa dhufti nama akka jee mul'iftu bakka. Nama akka jee nama babbareedaa akka addunyaa sadarkaa jiru malee nama fofokkotaa yoo as teessan ilaalan hin mul'atu namni. Keessaafuu hiyyeessifaan numaan arguun ittiin gufadha haala. Duuba bareedinni kiyya sagalee kiyyaa miti. Sagalee itee ilaaleetiin barkaanis isiin tun akkamii ta'uun dhabduu biyya. Siidhee bare. Guyyaa sana adda sin baafanne malee silaa guyyaa sana adda si beeke sumaan fuudha jechuuf hin jee kanaas dho'ise malee si keessaan hin mul'attu gaaffise. Akkanaati qama egaa. Ayyaa ayyaa. Tijiriin sin jee Duraanuu waan kabajaa ummaa teetiif jechaafin si dhiisu jira. Bakka kiraa manaa kiraa mana kiyya nama biratti hin kannu deema. Bakka darsa waan qabdu guurradhuutii narraa bee. Yoo. Lakki qoy mucaa tokko wajjin haasaa jiru jechuun namaan hojjaasu jira obsi. Ayyee. Ay maaluma saba guyyaan irraan tanaa kun guyyaa guyyaa jummaati miskiinuma gargaaraa oolu dadhabe. Kunis guyyaa guyyaa jummaati isa irraan tana. Akkam jette yoo? Ati yoo qarshii meeqa miliyoona meeqa si barbaachisa mee maddu rakkoon qabani qabeenya kee yoo Oromoon fayyadne eenyu fayyadaame yaa akhi. Haguma si barbaachisu bichaa maddatis. 300,000 moo? Obboleessa kiyya nuti 300,000 kaalsii fi kophee hin bitu. Ish. Amma akkaawuntuma ta'e bichaa natti ergii ganda keessan zarii teessan waan qabdu hunda wali qabiiti silaa isin guyyaa iidaa daara baataniimi iidii teessan irraan tana ganda keessan hunda wali qabii. Teelee baankii geessiiti baankii alaa tattaaniyaa ammaan si erga achumaa huccuutti hakkeessee ganda guutuu daayyaa baafta. Oh tanaa achi rakkatinaa. Oh tana caaltuun godha bu'an qabeenyi kiyya Oromoo fayyadu kan eenyu fayyadame. Ayyee sa. Ee gurbaa tokko jira beektaa. Qabeenya qarshii naa liqeessi maal maal naan jaa. Ani baay'ee bakka ani qabeenya kiyya ummatumaaf hin jira. Qabeenya kiyya lammii kiyya irraa argachuu baannaan. An jechuun lammii kiyya jechi rakkattoon fi kiyya kuufee jiraachuun natti hin tolu. Qarshii 300,000 naan jaa. 300,000 jechuun ni saalenya. Warri baankii kun taajjaban bisa namaa tiraansfer godhu beektaa. Miliyoonaan miliyoonaan hin dubbise. Gandi isaanii guutuu adaara baasu. Beekamaadha jechuudha. Qabeenya isaa yaa hundaa kana keessatti. Kanaafin du'aa qabdaa deemsi hin jaabu. Amma dhufaan. Hello bo. Hai bo ati ana baanta moo nama biraa baanta kan ganda keessan guutuu kiraadhaa kafaluu dadhabdee miliyoona liqeessee daaraa isin baasa kanatti ana moo nama biraa baanta. Akkana taanaan sii dhufeen eeggadhu gaa. Haa. Bo. Hai. Hai ati mana maa kiraa kafaluu didda. Hai. Aboo kabaaloo hin fayyine gammaan tanaa ganda keessan qarshii 5 miliyoona itti kanneen wallaan haajeen itti kanneen isin fayyine abbaan keessan hin wallaanne yoo. Bo manuma keessa keessa kiraa mana miliyoona si liqeessuu naan jetta. Mana kiyya. Mana Mana kiyya. Eega. Hoo. Amma ati qarshii sarkan taatu gadi qarshii sarkaa teesse qarshii ni balleessa qarshii sarkaa utaalte maqaa abbaa kayaan abbaa kayattiin kan naasii wallaanu. Ammuma darsa gurradhaatiin irraa ba'a. Maal asoo ita soko? Hai, manuma kiyya keessa taa'ee maraataa rakkoo ta'an. Maraatara. Hai. Ayi maraata maal baate booti Yoo boleessoo. amman poolisii dabalee galchise wanni jaame. Poolisiidha. Eh. Poolisii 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 ayi Hai. poolisii akkasii manni kiyya manni. Irraa qabeenya namaatiin narratti baxxaan. Qabeenya namaa salaali. Alaali moo nama kanaatiif bakka poolisii sodaa poolisii deemnaa kootu kootu poolisii jennaan malee dachee kana. Qoyite qaadhu. Sodaa poolisii malee manni kiyya ni haa. Usboo maal? Aboo na laali mana jirma xiyyaa laali nama. Kumaraa taane jisi. Hangaarraa waan dhugaa maal? Sodaa poolisii diboo sodaa poolisii poolisii mana kiyya akkatti na olitti irraa fuudhan. Dhaabbatu mee? Bara kiyyaan mana hayyee. Usboo ati numa mana kiraa ati ofirraa kafaluu hin dandeessu muudii addaan irraa qabattaasa. Yeroo kanas ilmaa si dhaabee mana marqaa agarsiisu jennaan marqaa maarree mixirqishoo maali? Hayi Muudii addaan irra qabattee yookaan? muudii miti siin galle. Miskiinni kabajaan qabu duraanuu kana keenya bassoo bulbulaa duwidaa misi beeyna. Hayi isinuu mee dhaabbadhu isinii obbo qabeenya qabaa sooressaa jechuu dhageessan akkas iddoo kana gootanii akka ilmoo ni jiraami akka ilmoo magaalaatii ilmoo xiqqootii dhiiftee magaalaa kutteetti gise sooressa galtan afaan bantanii akka jalatti deemu sooressa malee beektan isinuu takka jirii sana wallaahi silaa kiyyaa sun dhufee ganda baase malee akka hancattiin si alanfadhee akka hancat dhabasi baatee karaa suuta. Deeboo boolla boolla isin boolla maallaqaati. Yoo qabeenya irraa maraatte haa dorgomi waajjira baankii ta'e deemi. Waajjira baankii ta'e deemi. Saafi hoo.